بسم الله الرحمن الرحيم. جلقمن دبئي مكا ربيتي. يا أيها المزمل يا كان هجو إفت مريج إيسو إني نبي محمدي قم الليل إلا قليلا كأي هنجيسني هل كان واتقملي دابتو صلاتي قرآنك أرأي نصفه سناها الكني دابتو أو انقص منه قليلا تكا واتقو cinaa isarraa ir'isi harka sadiirraa tokko dhaabbadhu aw zid alayhi takkaa cinaa halkanirra ida'ii halkan harka sadiirraa harka lama dhaabbadhu salaati warattil alqur'aana tartiila qur'aana suuta قرأي قراتي جرجرس ملئتي حرفي ملئساء معنى قد لالاء يو آية رحمة قابوتي أفت تكا آية رحمة دبت قراتي رحمة خلتاء يو آية عذاب دبت قراتي عذاب الرام جنفتاء إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا نتي قرآن خبجما ألفنك أبو سر التبوفن جتش ربي كيتي نمني جتش ربي إفي مئفته هريبني اتمئايو إن ناشئة الليل هل كان هريبا كأني صلاة أوتو هي أشد وطئا ويتي ربين إباداء كان نمرات إيبلو قطمة صلاة هل كنيتتو صلاة قوي الرجالة وان قلبين بك تكا نمجرتوف تكاتيسف وأقوى مقيلا قرات اللين هل كان كيس namaaf tolti takkaa qajeelti waan halkan keessa wahayyuu cal'isuuf kan waan qara'an akkaan qaqqabanii laaluu dandayan kan waan qara'an ma'anaa isaa eeganii qara'uun iimaana namaa idaatu kanaaf jecha yaa ergamaa kiyya Muhammad halkan dhaabbadhu qur'aana qara'ii salaati inna laka fin-nahaari sabhan xawiila ati guyyaa keessa waytii dheertuu qabda tan isii keessa olii gad deemtee waan itti haajamtu dalagatu'uuf sii bal'attu sabhan jechuun waytii واذكر اسم ربك جروتي كيستي ذكري ربي هدميس مقائسها أي يادت هن إرانفتن وتبتل إليه تبتيلا وان هندرا جر ربي كيتي إتي إسمت إركتلو إسمان غرغار صفتلو إسماتو سي tola si fura isumaatu si gargaara hoggaa dalagaa birarraa raawwatte qalbii takkaan gara ibaadaadhaa garagalii rabbii tokkicha waa hunda uume ibaadi rabbul mashriqi wal maghrib ربي بيا في يؤومه لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا إسم لي ربي براهن جرو وهيوفو إسما وكيلا تكا وبي قدأتو إسمت إركتو دبيته. Isumatti kennadhu. Wasbir calaa maa yaquuluun, waan ormi kuffaaraa si godhurratti obsi. Arraba isaan si arrabsan, miidhaa isaan si miidhan hunda obsii ba'adhu. Wahjurhum hajran jamiila, isaanin oodi oodinsa gaarii kan isaan arrabsu'uu fi isaan miidhun keessan jirre akkanumatti itti dhiisi. Kun gaafa ormi mu'minaa laafa'aati kan humnaan kuffaara Makkaa dura dhaabbatuu hin dandeenye. Ammoo eega mu'minni jabaatee wanni dhufe, nama isinitti game isinis itti gamaa jechuutu dhufe. وذرني والمكذبين أولي النعمة، yaa ergamaa kiyya Muhammad, naafi warra Qur'aana kiyya kijibsiisu kanneen nuti horii kennineefii qananiifne walitti nu dhiisi. Araarama narran barbaadinii fi qorichan isaanif qotaa, gadoodhan takkaa biiluudhan irraa siif baasa. Wamahhilhum qaliila, waa xiqquma itti dhiisi. Addunyaa fi aakhiraatti isaan qixaaxu'uuf teenya. Inna ladaynaa ankaalan, nu bira birbirata ibiddarraa tolfame kan orma kuffaaraa saniin hiinutu jira. Wajahiimaa, ammallee ibidda jahannam kan itti haramantu jira. Waxa'aaman dhaa gussa, ammallee nyaata hamaa nama hudhu kan akka qore'ee kan laaga'atti nama dhaabbatuutu kan Zaqquum je'amuutu orma kuffaaraa saniif jira. Wacadaaban aliimaa, ammallee sanirratti ida'amee azaaba isaan laalessuutu nu bira isaanif jira, itti dhufu'uu jiraatanii itti dhiisi. Yawma tarjufu al-ardu wal-jibaal, gaafni isaan azaaba aakhira'aa san mudatan gaafa qiyaaman dhaabbattee dachi'ii fi gaarotiin sossootee. وكانت الجبال كثيبا مهيلا، gaarotiin caccabxee tulluu cirrachaa tan akka biyyeetti yaatu taate, eeguma dhagaa jabaa tayuu turte. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulaa, yaa ilmaan namaa, nuti ergamaa keenya Muhammad isinitti erginee jirra. Shaahidan calaykum, kan guyyaa qiyaama'aa waan isin dalaydaniin ragaa isinitti bayu, yoo hammaattan takkaa ragaa isinii bayu yoo toltan. Kamaa arsalnaa ilaa Fir'aawna rasuulaa, akkuma mootii Misraa Fir'aawna kan arrabbi ifiin je'ee jallatetti ergamaa keenya Muusaa erginee isaa fi ummata isaa qajeelchi jenneenitti. Facasaa Fir'aawnu rasuul, duuba Fir'aawna ergamaa keenyatti kafaree qajeeluu didee kufrii isaa itti fufnaan, فأخذناه أخذا وبيلا، isa qabnee balleessaa jabduu isa balleessine. Duuba warra ergamaa keenya Muhammaditti kafares akkasitti balleessuu teenya. فكيف تتقون إن كفرتم يوما، si isin ormi kuffaaraa yoo ar'a Rabbitti kafartan. Akkamitti azaaba guyyaa qiyaama'aa jalaa nagaya baatan takka ifirraa deebiftan? Yaj'alu alwildaana shiiba, guyyaa jabaa cinqii guddoo qabu kan joollee dulloomsee arreessu. Assamaa'u munfaxirun bih, guyyaa azaaba isaatii jecha takkaa hammeenya isaatii jecha samiin baqayxu. Kaana wa'duhu maf'uulaa, guyyaan azaabni isaa akkasitti jaba'aa sun waan Rabbiin odeessee dhufan oolu. Inna haadhihi tadhkira, aayanni tun takkaa suuran tun gorsaa. Faman shaa'a attakhadha ilaa rabbihi sabiilaa, isinirraa namni fedhe gorsa kana fudhateeti amanee waan gaarii dalagee karaa Rabbii qabatee deema, waan hamtuu hundarraa fagaatee takkaa waan hamtuu hunda dhiisee. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل، ربينك akka ati halkanirraa harka lamaa gad dhaabbata'aa bultu salaataf jech ni beeka. ونصفه وثلثه، ammallee akka ati cinaa halkanii takkaa harka sadiirraa harka tokko salaata'aa bultu ni beeka. وطائفة من الذين معك، ammallee akka warri si wajji jiru akka ati dhaabbattutti halkan dhaabbatee salaatu ni beeka. Ashaabaa Nabi Muhammadirraa gaafas nama dubbii halkan dhaabbatu'uu tana dalaga arra oolchu'uu jecha halkan hunda dhaabbata'aa buluutu jira, hanga Rabbiin dhaabbadhaa je'erraa ir'isuu soda'aaf jecha hanga miilli isaanii iitayetti. Duuba eega akkanatti amata yookaa bara tokko taa'anii Rabbiin halkan dhaabbatuu ummatarraa kuffisee akki je'e: والله يقدر الليل والنهار، Rabbiin halkanii guyyaa isaatu uumee likkii isaan lamaanii isaatu beekaa. علم أن لن تحصوه، akka isin halkan likkeessuu hin beeyne kan hanga dhaabbatuun waajibaa wallaalaf halkan hunda dhaabbattanii if miitan beekee jira. فتاب عليكم، tanaaf jecha halkan dhaabbatuu jabeenyarraa laafinatti isinii deebisee jira. فاقرءوا ما تيسر من القرآن، tanaaf jecha qur'aanarraa waan dandeessan, waan isinii laafe, hanga isinii laafe qara'aadhaa, hanguma dandeessan halkanirraa salaataa. علم أن سيكون منكم مرضى، Rabbiin akka isinirraa namni gariin dhukkubsatee halkan dhaabbatuu hin dandeenye beekee jira. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، ammas akka gariin keessan naggadaaf takkaa waan biraatiif imaltuu bayu kan halkan dhaabbatuu hin dandeenye beekee jira. وآخرون يقاتلون في سبيل الله، ammas akka isinirraa namni gariin duula karaa Rabbii jabeessuutii jecha duulu ni beeka kan halkan dhaabbatuun isa dhibu. Tanaaf jecha Rabbiin halkan dhaabbatuu matumaanuu isinirraa buuse. Takkaa dhiisee bakka isaa salaata 5 halkanii guyyaa keessatti salaata. Faqra'uu maa tayassara minhu, qur'aanarraa waan isinii laafe qara'aadhaa. Wa aqiimu salaa, salaata shanan isinirratti wajabe salaataa. Salaanni shanan zuhrii, asrii, maghriba, ishaa'ii, subhiidha. Wanni qur'aanarraa salaata shanan keessatti qara'uun waajiba kan Rabbiin namuufuu laaffise suuraa faatihaadhati, bismillaadha wajji. Wa aatu zakaa, zakaata horii keessanii ammallee kan qaama keessanii nama haqa godhatuuf kennaa. Zakaanni hori'ii waan amatarraa ziqiyaa fi meeta fi meeshaa bitanii gurguranii fi gaala fi looni fi re'ee fi hoolaadharraa kennan. Yoo lakkooysa zakaan keessatti wajabu gaye, akkasuma zakaan waan midhaan nyaataf qotatanirraa hoggaa calleessan nama haqa godhatuu kennan. Midhaan zakaan keessatti wajabu kan akka mishinga'aa, boqqoollo'oo, qamadi'ii, garbu'uu, xaafi'ii, timiraa fi inabaati. Yoo likkii zakaan keessatti wajabu gaye ammoo, zakaanni qaamaa isa hoggaa soomanni dhume zakaatul fixri je'anii suguda tokko tokko namarraa kennan, waa warri biyyaa nyaaturraa. Ammoo yoo waan nyaataa kan kennan dhaban, gatii suguda sanii kennuun ulamaa'ii garii biratti ni gaya. Zakaanni waan dureessa fi hiyyeessa walitti hidhu, kan wal isaan jaalachiisu, kan horii tiysuuf. Tanaaf jecha jabaadha'a, zakaa baafadha. Wa aqridu Allaha qardan hasanaa, horii keessan Rabbii ja'aatii karaa gaari'itti takkaa karaa gaarii keessatti baasaa, tola oola'a, waan zakaa malee jirurra kennaa gaarii jaalalaan taate. Wamaa tuqaddimuu li'anfusikum min khayr, wanni gaarin isin dalaydanii if dura gara aakhira'aa dabarfattan, tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayraa, sawaaba waan kennattanii san boru yookaa guyyaa qiyaama'aa Rabbi biraa argattan. Sawaaba waan isin addunyaarratti kennuu ooltanirra isinii caalu. Wa a'zama ajraa, sawaaba waan kennattanii dabarsitanii kan waan kennitanii hin dabarsinirra akkaan caalu argattan. Wastaghfirullaha, araara Rabbirra barbaaddadhaa. Inna Allaha ghafuurun rahiim, Rabbiin kan namaaf araaramu yoo araara irra barbaadan, kan ammallee rahmata namaa godhu. Darsiin 384dhaa hangan.